Jupiter planetii guddinaadhaan sadarkaa tokkoffaarra argamtudha. Bishaanawaa fuula lafaatti gara alaa centrifugal kan jedhamuu fi humni gara keessa jirtu hordoftoonni fi kabajamoon chaanalii Lernejo. Chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe, share, like tolchaa gaafii yaada qabaatan gara koomentiidhaan na beeksisuu dandeessu. So chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef hundi keessan kanneen subscribe hin godhin subscribe akka gootan. So chaanaliin kun wanta addaadhaan barattoota barsiisara waan ta'eef kanneen subscribe hin godhin subscribe akka gootan. Kana malees subscribe gootanii kan like hin tolchin like tolchaa. Sababni isaa viidiyoon koo namoota biroodhaafis akka qaqqabuuf fi na jajjabeessuu hin dagatinaa isaniin jechuu barbaada. So barattoonni hedduun kabara 2017 irratti nuuma kiitnu hojjedhaa turan barattoonni hedduu. So anis kunooti qabadheen dhufeen jira hanga xumuraatti na waliin turaa isaniin jedhuu nan barbaada. So gaaffii jalqaba. Gaaffii ni jalqaba. Pilaanetiin saatalaaytii baay'ee qabdu kamidha? So amma tokkoon isaanii isanitti Jupiter pilaanetii guddinaadhaan sadarkaa tokkoffaarra argamtudha. Lammaffaa Saatarni pilaanetii saatalaaytii baay'ee qabaachuu isheedhaan sadarkaa tokkoffaarratti kan argamtudha. So kana malees Pluutoon fageenya aduurraadhaan fageenya sagalaffaarratti ishee argamtudha jechuudha. Fageenya irra aduurraan baay'inaan fagaattee kan jirtudha. Pluutoon jechuudha. Lafi pilaanetii irra jireenyaadhaaf mijaftuu taatedha jechuudha. So kanaafuu pilaanetii saatalaaytii baay'ee qabdu kamidha? Saatarnidha jechuudha. Kanneen maaldhaan akka beekaman yoo beektan hin ga'a jechuudha. Sirna biiltuu yaadama sanammoo waggoota biiliyoona yookaan miiliyoona tilmaamamu sirni biiliyoona kana biiliyoona 4.6 nan barbaada aarra kan jiru kanaadha jechuudha deebiin. Kanneen armaan gadii keessatti tokko qaama jajjaboo lafaati. Akkuma beekamu qaamolee fiizikaalaa fuula lafaa dhihootti argaman afurtu jiru. Tokkoon isaanii ilaala. Hydrosphere qaama bishaanawaa fuula lafaatti argamudha. Hydrosphere qaama jajjaboo miti hin ta'u jechuudha. Atmosfeer immoo makaa gaazota adda addaa kanneen akka kaarboon daayoksaayiid, naayitiroojiin, oksijiin makaa gaazota kanneenii kana malees dhukkeewwanii fi hurka bishaanii of keessatti kan qabudha. Hin ta'u kunis litosfeer qaama jajjaboo fuula lafaati jechuudha. So deebiin kana jechuudha. So deebii waasun duratti baayosfeeriin maal akka ta'e beekuu qabdan. Baayosfeer ammoo naannoo jireenya lubbu qabeeyyii hundaati jechuudha. Kanneen hubattan isan ga'a jechuudha. Deebiin caarratti kan jirudha. Kana malees humna harkisa biiftuu kan gara keessa maal jedhama? Akkuma beekamu biiftuun humna harkisa qadduun pilaanetii gara ofiitti harkifte jechuudha. Fakkeenyaaf kun biiftuu yoo ta'e akka fakkeenyaatti jechuudha. Pilaanettota ammoo iddoo kana jiru. Pilaanettota iddoo kana jiru pilaanetiin jechuudha. Tokkoon isaanii ammoo orbitii mataa isaanii qabu. Hundi isaanii jechuudha orbitii mataa isaanii qabu jechuudha. Amma biiftuu humna harkisa qabduun ammoo pilaanettota kanneen harkistu. Karaa lamaadhaan harkisu. Humna gara alaa fi humna gara keessa jedhamu. Humni gara alaa centrifugal kan jedhamuu fi humni gara keessa ammoo centripetal jedhama. Fakkeenyaaf humna gara keessa fi humna gara alaa kunneen lama humna wal qixaadha. For example, amma nama tokko fudhadhaa. Amma nama kana humnoonni wal qixa ta'an asiinis ta'ee gamasiin osoo harkisanii namni kun bakka kanaan hin socho'u. So akkuma kana humnoonni kunneen lama centrifugal fi kunneen lama ni jiran pilaanettotadha kunneen hin taanu. Centrifugal centripetal kunneen lama wal qixa waan ta'eef namni sun pilaanetiin sun bakka ofiidhaan akka hin gadhiisne taasisan jechuudha. So humni gara alaa centrifugal jedhama. Humni gara keessaa centripetal jedhama. So isa daarratti argamu kanaadha jechuudha. Baqqaanni lafaa bakka meeqatti qoodama? Akkuma beekamu baqqaanni lafaa bakka sadiitti qoodama. Baqqaana irra lafaa, baqqaana keessa lafaa fi baqqaana handhuura lafaa jechuun handhuura lafaa isa jedhamu sanidha. So bakka meeqa qoodama? Sadiitti qoodama jechuudha.
elementoota armaan gadii keessan kan irri lafaa irraa ijaarame kamedha. So akkuma beekamu irri lafaa elementoota 8 irraa ijaarama. So oxygenis, silkaanis jira, iron, kana malees magnesium, aluminum, calcium fi kanneen kan fakkaatan kan biroos ni jiru, potassium. Kunneen hundi elementoota irri lafaa irraan ijaaramedha. So deebiin daarraatti kan jiru hundaadha jechuudha. Kanneen armaan gadii keessan kamittuu kattaa kuusumaasaa jalatti kan ramadamu kamedha? Kattaa maanii gosa kattaa kuusumaasaa jalatti kan ramadamu kamedha? Amma cirracha baazaaltii kattaa maanii jalatti ramadamu? Kattaa baqii qorree hin dagatina. Kattaa baqii qorree jalatti ramadamu cirracha baazaaltii jechuudha. Worqii kana malees daayimendii, yorneemii, kana malees malbadeemii, kunneen ammoo kattaa maanii jalatti ramadamu? Kattaa jijjiiramaa jalatti ramadamu. Kattaa boba'aa jalatti ammoo kattaa boba'aa, gaazii uumamaa, soogidda, dhagaa ho'ii, petrooleemii, kunneen hunda ammoo kattaa maanii jalatti ramadamu? Kattaa kuusumaasaa isa daarratti jiru kanaadha jechuudha. Amma gosoota kattaa kanneen hunda irra deddeebisaatii hanga isaniif qabachuuf yaala. Iddoon argama dhala namaa jedhamee tilmaamamu kamidha? Akkuma beekamu gaanfa Afrikaa jechuudha. Iddoo argama dhala namaa jechuudha. Gaanfa Afrikaattiidha dhalli namaa argame jedhanii saayinsistoonni tilmaamu jechuudha. Kana jechuun meeshaalee garaagaraa hojjechuudhaaf, kana malees soorataallee qopheessuudhaaf gaanfa Afrikaattiidha jalqabe jedhu jechuudha. Kana malees dagaagina hawaasaa isaanii dagaagsuudhaaf wantoota kanneen akkuma dalagaa turan. Asirratti ammoo jecha tokko sanitti hima. Arkeoloojii. Arkeoloojii jechuun saayinsii waa'ee haftee lafee dhala namaa fi meeshaalee kanaan dura dhalli namaa ittiin fayyadamaa kan qoratudha. Saayinsii jechuudha. Arkeoloojistiin ammoo saayinsii meeshaalee kanneen fi hafteewwan lafee dhala namaa kanneen kan qoratudha jechuudha. Kanneen armaan gadii keessan adeemsa uumamaan baay'ina namaa hir'isu kam? Adeemsa maaldhaan? Adeemsa uumamaan baay'inni namaa hir'isu isa kam jechuudha. Adeemsa maali? Uumamaadhaan. Akkuma beekamu adeemsa uumamaadhaan kan baay'ina namaa hir'isu du'aadha jechuudha. Dhalataa, baqataa, godaansa akka fedhan namni bakka barbaadees osoo godaanati baay'inni uummata addunyaa hir'atu. Baay'inni uummata biyya tokkoo hir'ate malee jechuudha. So kun adeemsa uumamaadhaan. Kun ammoo adeemsa uumamaadhaan baay'ina namaa kan hir'isu du'aadha jechuudha. Kun beekamaadha. Sanyii dhala namaa yeroo jalqabaaf ol jedhee miila lamaan deeme kamidha? Amma tokkoon isaanii haa ilaallu. Homo sapiens kun sanyii dhala namaa amma jirrudha jechuudha. Kanneen dagaagina miiladhaan kan deemudha. Kana malees kan yeroo ammaatti irra baay'inaan kan dhiyaatu miilaan deema, harkaa hojjeta. Kana malees meeshaalee sanyii dhala namaa kanneen akka Homo erectus kan hojjetan kanneen isa fooyyessee jechuudha. Kan dalaguu eegalee, qonnallee kan eegalee beqqaati. Isa wantoota hundi itti kan fooyyee sanyii sapiens. Homo sapiens kan jedhamu. Homo habilis kan jedhamu kun ammoo sanyii dhala namaa yeroo jalqabaadhaaf harkaa hojjechuu eegaleedha jechuudha. Harkaa hojjechee meeshaalee harkaa hojjete kana kan ittiin bineeldota fa'aa ittiin adamsaa gogaa irraan kakaasu itti fayyadamaa ture jechuudha. So Homo erectus ammoo sanyii dhala namaa miiladhaan deemuu kan eegaleedha. So deebiin isa kana. Bakka illee isaan gaafachuu ni danda'u. Bakka ammoo Homo sapiens iddoo itti argamu naannoo sulula laga Oomoo, kana malees laga Hawaasii naannoo sanitti, kana malees Dirre Dawaatti ni argama. Homo habilis ammoo eessatti argama yoo ta'an naannoo sulula laga Oomooti. Waggoota miiliyoona lamaan duratti kan argamedha. Homo erectus inni ammoo kan argamu naannoo sulula laga Oomoofi. Kana malees naannoo malka Qunxurratti argama jechuudha. Bakka itti argamu fakkeenyaaf Homo erectus meeshaa inni oomishaa ture eessatti argama? Itoophiyaa fi
meeshaan isaa jechuudha iddootti argamu Itoophiyaa fi Afrikaa bahaa keessatti argama jechuudha. Kanneenis so viidiyoon keenyarraa kana fakkaata jechuudha. Chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe, share, like tolcha. Gaaffii yaada qabaattan garaa koomentiidhaan na beeksisa. Waan na hordoftaniif guddaa galatooma. Viidiyoo birootiin hanga wal agarrutti nagaan naa tura. Naa jiraadhaa.